Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya, akkam jirtan? Nagayaa fayyaadha. Arra dawaa xiqqaa tokkoon isinii qabadhee dhufee, dawaan sunis dawaa balgamaati. Balgamni kaakaa gizee hunda akkan jenne, oggo dubbattu hunda akka sagalee cirattuu isin ajamsiifne saniin isinii ibsa. Sunis waan fagoo isin oofaatii miti, isinuma bira jira. Waan isin cinqu waan hin fedhu. Waan gaara isin buusu, waan laga isin baasa takkallee isin hin dararu. Wanni isin gootan, xuuxxoo firii takka ni barbaaddanii, shunkurtii diimaa hundee takka, qullubbii firii 2, zanjabiil hundee takka, jechuun waan dheeraa agartee hangan takka, somayyoo tokko jechuudha. Jara kana hundaahu, qullubbiis qishirii isaa irraa baaftaniiti, qolola isaa jechuudha. Shunkurtiis irraa baaftanii, zanjabiilis waan isaa ka gubbarraa kana, qoshaasha isaa ka gubbarraa kana, quncee isaa ka gubbarraa kana irraa duguuydanii cirtan. Xuuxxollee akkasuma cirtan, hin solloysan. Hin solloysin, gogaa gubbarraa hin baasini, akkasumatti gartee qishirumasii qololumasii wajjin cirta. Cirtee san booda hizaaba bishaan qalasa 2 gahu wajjin ibiddarra keessa gara galchitaa. Hoggaa ibidda laafaa irratti hanga daqiiqaa 10 achirra ture. Ibidda gubbaa hogga ture booda, achumarratti maankaa takka yookaan maankaa 2 deeyma xab itti goota. San booda maankiyaa keetiin wali garagalchita, wali garagalchita, hanga bira teessu kana hunda wali garagalchita. Maashaa Allah, yaa Rabbi, yaa Allah. Kana gaa achi kaayyattee gizee hunda ganamaas galgalaas, ganamaas galgalaas, ganamaas galgalaas kana fudhannaan, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, ganaa deebitee aahin sirraan baatu hin jettu, sagaleen tee qalalawiinis waan biraati. Kana wanni kun hadiyyaadha, waan bareedduudha, fagoo isin oofu bira kaayadhuuti achumaa wanni godhin isiniin jaa. Kanaaf akka isin hin laffaasifne jeetiin waanuma isin biraa isin hime, achi kaayyadhaa, waan kanatti fayyadamaan isiniin jaa. Kana qofaa miti, balgamaa fi qaaluun garaa hunda wallaanaa. Jabaadhaa.